Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessaa. Gara keessa nan ilaala. Macaafa Faarfannaa 5:3. Araarri isaas ganama ganama hin haareffama. Amanamummaan isaas baay'eedha. Egaa ani Waaqayyo qooda kooti, kanaafis isa nan abdadhaa nan jedha. Faaruu Ermiyaas 3:23-24. Ani waanan si amanadheef ganama bariidhaan gaarummaa kee akka anatti dhaga'amu godhi. Lubbuun koo ol gara kee waan yaadduufis karaa irraa deemuun anaaf ta'uu ana beeksisi. Macaafa Faarfannaa 443:8. Ganama barii amma illee utuu hin ifin ka'ee gad ba'ee gara iddoo namni hin jirree dhaqee achitti Waaqayyoon hin kadhate. Maarqos 1:35. Bara keenya guutuu gammannee akka ililchinutti ati ganama gaarummaa keetiin nu quufsi. Faarfannaa 90:14. Ani warra dadhabanitti dubbadhee akkan isaan jajjabeessuuf Waaqayyo Gooftaan dubbii barbaachisu dubbachuu na barsiise. Ganama ganama na dammaqsaa, akka warra isa irraa baranis isa inni jedhu akkan dhaggeeffadhuuf gurra koo naaf hin bana. Isaayyaas 54. Guyyaan Waaqayyoo dhaabe isa kana. Kottaa isatti hin gammannaa, itti gammaduu keenyas hin dhageessifanna. Faarfannaa 118:24. Garaa kee guutuu Waaqayyoon amanadhu. Hubannaa ofii keetiin hirkata. Karaa kee hundumaatti isa yaadi, innis daandii kee siif ni qajeelcha. Fakkeenya 3:5-6. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadachuuttidha. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennamu. Maatiyos 6:33. Yaa Waaqayyoo, ati Waaqayyoo kooti. Ani sin barbaadan. Lubbuun koo akkuma bishaanii dheebotti. Akka lafti bishaan dhabee gugee dhama of keessaa fixus foon koos yaadee hin qaqqabu. Faarfannaa 63:1. Yaa Waaqayyo kattaa koo fi furii koo, wanti ani si duratti afaan kootiin dubbadhu garaa koottis yaaduu fudhatamaa anaaf haa ta'u. Faarfannaa 19:14. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii haareffamaa, akka joobraas baalleedhaan waliin qabu. Hin fiigu garuu hin dadhaban, hin adeemu garuu hin mul'atan. Isaayyaas 40:31. Jabina Gooftaan anaaf kennuun waan hundumaa gochuu nan danda'a. Filiphisiyoos 4:13. Waaqayyo tiksee kootii, ani homaa hin dhabu. Faarfannaa 23:1. Isin keessaa nama tokkotti ogummaan yoo hir'ate, Waaqayyo isa nama hundumaaf harka guutee fuula ifaadhaan kennu haa kadhatu. Innis hin kennaaf. Yaaqoob 1:5. Waaqayyotti nuyi kooluu hin gallu. Inni humna keenya. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uun isaa beekameera. Faarfannaa 46:1. Fakkeenya jireenya bara isa darbu kana duukaa hin bu'inaa. Jaalalli Waaqayyo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of jijjiirama. Jaalalli Waaqayyo immoo waan gaarii ta'e, waan isa duratti fudhatamaa ta'e, waan akeeka isaa fiixaan baasus hubachuudha. Roomaa 12:2. Ani Waaqayyo Gooftaan kee iddoo ati dhaqxu hundumaa si wajjin hin jiraatii, ati cimiitii jabaadhu hin sodaatin, hin na'inis jedhee sin abboomneeree jedhe. Iyyaasuu 1:9. Iji koo gara gaarootaatti ol in ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufaa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa hin dhufa. Inni immoo isa bantiiwwan Waaqaa lafas uumedha. Faarfannaa 121:1-2. Nuyi amantiidhaan jiraanna malee waanuma hundumaa ijaan arguudhaan jiraanna miti. 2 Qorontos 5:7. Waanuma gootan hundumaa namaaf otoo hin ta'in akka waan Gooftaadhaaf hojjetanitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Qolaasiyaas 3:23. Gaarummaan Waaqayyoo attam akka ta'e isin mi'eeffadhaa ilaalaa. Namni isatti kooluu galee haa gammadu. Faarfannaa 34:8. Isa garaan isaa cimsee si amanatu, sababii inni sitti of kennatuuf ati nagaa guutuudhaan in eegda. Isaayyaas 26:3. Karaa kee Waaqayyotti kennadhu, isa amanadhu, inni siif in raawwata. Faarfannaa 37:5. Amantiin waan abdatan dhuguma hin ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudha. Ibroota 11:1. Inni isiniif waan yaaduuf
Yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti galchaatii dhiisaa. Tokkoffaa Phexros 5:7. Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif ani kana hundumaa isinitti hima. Biyya lafaatti rakkina qabdu garuu jabaadhaa. Ani biyya lafaa mo'eeraa jedhe. Wangeela Yohaannis 16:33. Waaqayyo ifa kootii, fayyina kootis. Yoos immoo eenyunan sodaadha ree? Waaqayyo da'oo jireenya kooti. Eenyuun duratti phirphirama ree? Warri hamaa hojjetan ana nyaachuuf yommuu anatti dhiyaatan, warri na cunqursanii fi warri diina kootii ani irratti yommuu ka'an ofuma isaaniitii gufatanii kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha, isas argachuun hin barbaadu. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, garuma Waaqayyoo hojjetu ilaaluu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuu. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'u mana isaa keessa na kaata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diinota naannoo koo jiran irratti mataan koo hin jedhu. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'a faarfannaa garaa garaas nan dhageessa. Yaa Waaqayyoo, sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araaraa natti argisiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin himu. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha yaa Waaqayyoo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan of biraa hin deebisin. Garbicha kee dheekkamsaan of irraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateetta. Ana hin gatin. Ana hin dhiisnis. Yaa Waaqayyoo, fayyina koo, abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan, Waaqayyoon nafsi mi'a na hin fudhatu. Karaa kee na barsiisi yaa Waaqayyo. Sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbii hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsaa na irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitii ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatu sanatti Waaqayyo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu jabaadhus, laphee jabaadhu Waaqayyoon eeggadhu. Faarfannaa 27 lakkoofsa 1-14.